Ruttaan Abasheenii eeyyanii ani dhugumaan ulfaadhaa yoo kan hin amanne ta'e immoo beenuu hin maramaa kanaafuu wanna hundaa immoo gaafsanii dhugummaasaa adda baafattaa akkamittiin ati immoo namni of hin dandeenye tokko namni of hin beekne tokko homaa godhee akkam gochuu akkas gochuu danda'a. Kun immoo wanta beektu wanta obbeeytu tokko maaliif kaaddaa isheettis maaliif taphattaa? Ati jechuun nama shamarranitti taphatudha. Ati jechuun nama shamarran qalbii cabsituudha. Jetteen jechuudha. Abrishiizim jettee anaaf ishee walitti naquuf hin deemini. Wanti uumame tokkolleen hin jiru. Wanna hundaanuu sirraa dhiyeessinaan immoo gammachuu koo waan hin feenee fi kanaan dhufte amma osoo waaf illee ta'ee kudhammaan ulfoofne ani sitti hin deebi'u. Kun dhugaadha moo soba? Kun dhugaadha moo sobaa? Dhugaa Rabbii. Nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabskiraayib sheerii gochuun hin irraanfatina. Innaa wanni Ruuttaa fi Abrish gidduutti ta'aa jiru kun bitaa biyyatti galeera jechuudha. Maaliif jennaani guyyaa guyyaarraan dubbuma dhufaa guyyaa guyyaarraan dubbuma dhalataa. Bakka dubbiin isaanii wanta adda cituu miti jechuudha. Ittuma dabalaa deemaa jechuudha. Maaliif ta'e garuu kun? Maaliif hordoftootaaf garuu kabaja hin qabaanne? Ani garuu Ruuttaa dhugaa dhibbaan dhibbatti Ruuttaan eeyyan dhugaadha. Wanti kun dhugaadha Ruuttaan dhugaa jetti yoo hin taane immoo Abrish immoo lakkii hirgixanyaadha. Ani daa'ima hin qabu yookaan immoo Ruuttaan hin ulfoofne wanta guyyaa sanii wanti uumame hin jiru kan jedhu yoo ta'e silaa of hin beeku uumamuu danda'a. Dursa homaa of hin beeku akka jibuleetti jedha. Amma immoo gaafii namatti ta'a garuu dubbichi jechuudha. Majammaraa irratti Abrishii Ruuttaanii wantoonni isheen godhaa jirtu wanta naaf hin galleedha. Maal akka saabdee maaliif akka kana gochaa jirtu anaaf gaafiidha. Bakka wanta kana erga xumurree adda fagaannee booda maaliif immoo akka kanaan dhufte gaafii guddaa natti ta'e. Jechuun isaa kana dura gaa'ela dhiiga ka gaafate isheedha. Akka kan gargar bahan kan taasise isheedha. Amma immoo jireenya biraa jalqabna maaliif akka kana taasiste naaf hin galle jechuu isaati jechuudha. Innaa kana immoo sababa kanarraan kan ka'e Hermeellanii ana amanuu hin dandeenye. Kan akka tigistii kan akka hunda walii silkiin haalaan kaastu aartee jirti. Dabbaree jira waan ta'eef immoo ani immoo ishee amansiisuudhaaf Ruuttas yaamee jira. Hermeellallee yaamee jira. Isaan lachuu wal biratti akka haasa'an hin barbaada. Kun immoo wanta dhugaa osoo hin taane wanta dhugaarraa fagaateedha. Wanta dhugaarraa fagaate tokko immoo akkamittiin namni hanga kanaa dhugaa fakkeessee haasa'a. Ani kaleessa Ruuttarraa wantoota baay'ee ni hubadhe. Fuula isheetirraa inni beeksisa akka soba ta'e. Fuula isheetirraa inni beeksisa akka dhugaa soba ta'e. Garuu hanga karaa kana hunda deemtee sobuun maaliif akka ishee barbaachise naaf hin galle. Ani immoo Ruuttaan hangana deemtillee yaadeen turre garuu immoo isheen deemtee jirti. Maaliif akkana ishee barbaachise naaf hin galle garuu homaa gochuu hin danda'u. Ani immoo Ruuttaa shakkee yookaan isheerraa gaafachuu dhufu osoo hin taane ani dhibbaan dhibbatti akka isheen soba haasoftu nan beeka garuu Hermeellaan immoo namni waree itti guuree waan ishee dabbarsiisee fi ani immoo ishee akka hin dabbarre yookaan immoo isheetti akka hin dhagahamnee fi dhugaa jirtutti yookaan dhugaa jirtu akka bartuuf Ruuttaa yaame. Ani kan nagarrame Ruuttaa yaamuu maaliif barbaachise? Hermeellaa fi Ruuttaa wal biratti yaamanii Ruuttaadhaan dhugaadhama soba jechuu maaltu fide? Dubbii kana ka fideeyyuu Ruuttaadhaami. Ruuttaan dubbii fidde immoo deebitee soba jettee haasofti hin jettu waan ta'eef. Sijjammar immoo gaafa Hermeellaa argiteetti ol guddisaashu. Jechuun dhugaadha itti hin mormiti. Soballee ta'e dhugaa ta'aafi jechuun aara keessa wanti tokko sobaan ka jalqabde tokko akka dhugaatti si haasa'amu hin jira. Innaa Hermeellaa fi Ruuttaan immoo wal bira dhufanii akkas waliin jedhan tokkollee hin jiru hin jedhani gara kiyyatti. Innaa Hermeellaan hin dhufte Hermeellaan bookaa dhufte jechuudha. Nagaa akkam hojii gateen dhufe. Kanaafuu immoo maaliif na barbaadde? Gisee isa wajjin akkas taatu sana hojiin qabdu hojiin eessa dhaqee gaafsan? Gisuma xiqqoo walitti mufatan kan siraa allabbiin. Hojiin qaba. Yeruma gisee kaanoo siraa sun eessa dhaqe? Hojii sun eessa dhaqe?
Maaliif akkas ta'uun maaliif barbaachisa yookaan kallattuma bakka si wajjin haasa'uun barbaadu sitti aariin jiran jettu hojiin gatee dhufee ምናምን maaltu barbaachise kana jechuus hin barbaachisu. እና ammoo sijammari osuma ta'ee Abrash odoo Hermeella irraa jaalala fudhatanii miti wanti sun kan uumame. እና ta'uyyuu uumamuyyuu bakka uumame. Tokko fudhattee lama ta'e maa inni ishee guddisaa ka guddisu haadha. Maal rakkoo qaba? Yookaan gara fuulduraatti itti deebi'aa itti yoo sodaatte malee ka guddisu haadha malee Hermeella miti kan guddisu jechuudha. Innaa ajaa'ibuma. Garuu Ruutaan akka dhugaan taane irraa beekama. Dhugaa miti sijammara. Akkamittiin isheen nama gatee deemu tokko lammata ulfoofti. Inni ulfoofti dhugaa taanaan garuu bareeda maaliif jennaani abbaa tokko haadha tokko irraa daa'imti alattee bareeda. Borummoo ganaa malee dhiira biraati. Hin dabbara dhugaa rabbi akkasitti. Innaa immoo inni dhalate kuni obboleessa abbaa tokkoo obboleessa haadha tokkoo argachuun immoo isa gammachiisaa jechuudha. Inni tokkichi abbaa fi haadhaan garaagarummaa qabaachuun qaban jedhee yaada. Kan biraa Ruutaa nama kana boodatti ka biraatti seerumtuu Abrashiinis walitti araaramtu da'uun ishee waan hin oollee fi abbaan garaagara ta'a jechuudha. Kan dura Abrashiif deesse isa qofa waan ta'eef immoo isa qofatu abbaadhaan gargar ta'a jechuudha. Ruutaan takka bichaan deessu kana fuulduratti. Innaa yaada kiyyaan ibsadhee sorry. Innaa Ruutaanii hin dhuftee booddeerraa Hermeelli akkas jettee ati amanuu qabdu ምናምን jedheeni booda Ruutaan hin dhuftee Ruutaan dhufnaanii isheen illee as kiristaasii dhuftee innaa maaliif na yaamtee akkasitti na mudditee jennaani innaa wanti si yaamee fi isheellee dabbareeraa anallee dabbareeraa wanti ati gochaa jirtu kanaafuu immoo dhugaa isaa akka bartuu fi jennaani innaa dhugaan isaa akka bartuu fi isheen illee yatillee immoo dhugaa akka dubbattuu fi qalbii isaa ta'uu soba isaa ta'uu dubbadhu jennaani dhugaa qalbiis miti sobas miti dhugaadha. Wannan taani maasuuf ta'a wanni bakka ani wanni sirraa fagaadhee yookaan gammachuun jiraadhee ni jaalattu jechuudha. Maaliif si barbaachise kan? Oduwaaf illee ta'eewu daa'imni jedhamuyyuu garaa kee keessa hin jiru jennaan garaa kee keessa hin jiru beena kinoo akin beetiin takka hin jirti ishee dhaqee maramaramaa jennaan Abrishiin dide. Abrish maaliif dide? Ishee wajjin akimii deemee tolaalchisuun barbaaduudha. Michigira Allah maal rakkoo qaba? Wajjin deemtee maramaramtee hodhiste. Isheetu maramaramas sii miti kan maramaramsa. Ajaa'iba rabbiiti. Innaa macarrashaa irra moo'atu isheen Hermeellaan immoo Ruutaan hangana erga akin beetii deemee maramarametti ergixanyaa goote wanti kun dhugaadha. Yookaan immoo oduu ta'uu danda'u baatte ta'uyyuu hin jiru. Kanaafuu moo'itu yeroo naaf kenni. Ofiin dhaggeeffadhaa naaf illee daawwaliin yoo dandeesse maal jettee kuttee deemte jechuudha. Hermeellaan illee Ruutaan illee Abrish baay'ee aaree jechuudha. Ruutaan garuu moo'itu waraqaa isa amansiisu fideen dhufetti borummoo waraqaadhaan dhufanii innaa dhayina jechuudha. Hundumaafuyyuu viidiyoon irraa akkana fakkaata. Laayikii sabiskiraaybii immoo sheerii gochuun irraanfatina. Innaa laayikii godhaa isiniin jedhaa namoota bira akka ga'u naa taasisa waan ta'eef hanga immoo viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufutti nagaan naaf tura. Baay'ee.